አይዞሽ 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 እሺ። Otoo bakka san haga waraanan harka yookaan miila irraa kutanii jechuudha. አይዞን አይዞን አይዞን። አብሽሪ፣ ቀላል ነው። እሺ ጥሩ ይሻላል። Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, kabajamtoota hordoftoota. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoonni. Kam nagaa jirtu, fayyaa akka taatan abdii guddaa qabna jechuudha. Egaa xiqqoo haalli keessa jirru, miirri nu bira jiru xiqqoo miira ulfaataadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Osheen biyyan turre akka caarraa ta'e jechuudha. Ani hin beeku. Fatiyaanis deemsa isaa eeggattee mana haa dhuftu. Isaanillee dura itti qophaa'anii maal maal dhaadachaa turan. Isaan normally jalqabumaa iyyuu jechuudha. Bakka ready nabbaru guyyaama eegaa turan jechuudha. Akkam jirtan, jira jirtu? Bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan keenya isin bira haa jiraatu isin jecha. Har'a akkuma argaa jirtan kana waan ta'ames waan raawwatames kan waliin agarre ta'a. Ijoollee agartanii jirtanii, waan hundaa argamee jira. Kana kan raawwatamellee jidduu Buniitii fi jidduu Fatiyaati. Fight guddatu ture. Garuu anis akka carraa ta'ee immoo waan kana waan kana ta'a jedhee tooran turre. Inda'uun kun akkuma argaa jirtan imala bishaan xayyoo irratti argaa jirtanii karaa deemaa ture. Karaa anaa deemaa ture natti bilbilanii waan akkanaa ta'eera naan jedhanii wabiin na bilbilee, innuyyuu achi dhaqee haga bakka isiin itti waraanamtetti illee gibbiillee dhaqee waan hunda mul'isee na fakkaate. Ni na waraante. Inni natti bilbilee, ana immoo hatamtama luka ariitiidha yoo ofirra of deebi'u iyyuu wanni ta'ame ta'ameera. Garuu dhaqqabnee dafnee bira gahuu hin dandeenye. Ijoolleen immoo gara kana buuteen isaanii achi badanii as bu'anii akka galaanaa fuudhee achi jala garsanii isaanii bakka isaan seenan agarre. Bilbila jalaa itti dawwallu bilbilli jalaa hundaatu cufaa jira. Kana waan ta'eef isaa waan balleessan balleessanitti ni asii qabeeman ta'e mee irra guddaa ani story kanallee baay'eellee guddaa naan galle, mee inni waan quba qaburraas ni haa himu, gara wabiitti sin dabarsa. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, kabajamtoota hordoftoota, kam nagaa jirtu, fayyaa akka taatan abdii guddaa qabna jechuudha. Egaa xiqqoo haalli keessa jirru, miirri nu bira jiru xiqqoo miira ulfaataadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Osheen biyyan turre akka caarraa ta'e jechuudha. Ani hin beeku. Fatiyaanis deemsa isaa eeggattee mana haa dhuftu. Isaanillee dura itti qophaa'anii maal maal dhaadachaa turan. Isaan normally jalqabumaa iyyuu jechuudha. Bakka ready nabbaru guyyaama eegaa turan jechuudha. Gaafuma silaatii action itti godhan, gaafuma gocha kan itti raawwatan qofa kan isaan eeggachaa turanii. Waan jedhaniin oollee jechuudha. Fatiyaa irra deddeebi'ee, irra deddeebi'ee, irra deddeebi'ee itti himaan ture. Inni yaadattu yoo ta'e viidiyoo ta'e wajjin hojjennee turre jechuudha. Itti himaan ture, dhiisii waan kana. Namni dabeessaa yeroo darbee akkas ofirra fincoofte, akkas taatee, maal maal, dabeessi gaafa nama ka'e waan nama gochuu danda'u jechuudha. Isiitu naan hubatiin malee, isiin hin qalbifanne malee, ani nan bifanne kana dura jechuudha. Dabalatee immoo innis itti himaa ture jechuudha. Innumtuu mataan isaa osheen iyyuu jechuudha. Shamarran dhiiratti akkas ta'an shamarran irratti maal akka gochuu danda'an akkuma argitan sani jechuudha. Namni aare immoo waan gochuu danda'u keessattuu masaanuu jechuudha. Akka masaanuutti isii waan laaltuuf jechuudha. Akkuma argitan sani viidiyoo irraa baay'ee irra deddeebi'uun hin barbaachisu. Viidiyoo waraabaa dhaqxee lolaati kan isheen dhaqxee Fatiyaanis jechuu ishee. Viidicha argitee jirtaatis, dheekkamaati kan isiin dhaqxe. Akkanan godha, akkanan godha, akkana dhaadachaa dhaqxeeti kan harka ishee argatte hin jennu. Namoonni baay'een akkas jettanii like comment kennaa jirtanii maal maal, xiqqoo saayikoo isiitiif hin ulfaata normally, wanti akkasii otoo barraa'uu baatee baay'ee gaarii ture. Namni miira isaa ibsatuun dirqamuma, garuu isin hin dhorkinu, otoo akkas ta'uu baatee irra gaariidha jechuudha. Intalli kun dhukkubsattee ciisteerti, humnaa ol jechuudha. Bakka miila ishee guutumaan guutuutti sochoosuu hin dandeessu. Guyyaa san wanti sun irra qaqqabe kaameeraa maanittiidha kan achii kaastee, even bilbilli kiyyan didee fi Achi kaastee nama waamtee jechuudha. Namni biraa dhufeet kan bakka kana fidan jechuudha. Mana yaalaa kan isii fidanii otoo isiin jiraachuu baatte normally hin beeku. Dhiigni humnaa ol waan dhangala'eef ammayyuu dhiiga baay'ee si barbaachisa jedhamaa jirti jechuudha. Na kanaaf kan achi fideeyyuu nama biraati. Otoo namni sun jiraatuu baate hangam akka ulfaatuu danda'u wanta raaguun nama hin dhibu jechuudha. Bakka yaaduun nama hin dhibu. Baay'ee tokko ulfaata. Fatiyaa. Kabajamtoota fi daawwattoonni kiyyaa, akkuma kun amma karaarraa dhufneen inni natti lolee mana yaalaa jirti naan jedhe. Mana yaalaa san garuu an bira hin geenne. Mana yaalaa jirti naan jedhe, mana yaalaa san an amma bira hin geenne. Akka natti fakkaatetti viidiyoo illee isinii waraaban natti fakkaanne, achi kanatti waan wayiillee waan jedhamu akkasii. Viidiyoo dhorganii jiranii noraabinaa jedhanii waanuma xiqqoo wantiidhaaf waan taatu. Isinii waa xiqqoo yoo ta'an. Amma muraasa wayii hanga wayii fudhatteerti natti fakkaate mucattiini. Normally guyyaa san gaafa isii as dhufuu isii dhagahee jennaan fiigichaan dhufee ture. Wanti barbaachisu tokko tokko godhamaa fi ture sa'aatii sanatti. Ani ijoollee saniis hordofuudhaa fi akkasuma immoo intalli viidiyoo akka waraabamee argitee jirta. Harkis. Argeera. Mana itti jedhamu hin jirani. Hin jiru, homuu hin jiru. Namni tokko hin jiru. Ulaan banaa jira. Banaa jira balballu jechuudha. Furtuu yoo wanti irratti gatanii deemanii, even meeshaan waan saamame jedhee maal maal sodaachaa ture. Akka jirutti anatu balbalaayyuu cufee maal godhe maal furtuun waan ana bira kan jiru jechuudha. Na isa booda gad deebi'ee viidiyoo sana achitti waraabee ragaadhaaf nu barbaachisa jedhee gaafa as dhufu guutumaan guututti waraabuu hin dandeessan jedhanii dhokannee hanga ta'e wayii waan xiqqoo wayii waraabdee jirti natti fakkaati kaameramaan ittiin jechuudha. Tun atama laali maal beektaa, egaa bira maa viidiyoo minaan waraabne, maa jechuun maa waraabinaa, fakkeenya haala sun yoo sana mana yaalaa akka geessitan mootiyyuu akkam akka haga miidhamte, miidhamuu isii, bakka isii waraanamte kana maa wanni jetta? Haalli jiruu hedduu ulfaataa ture oshee. Isaanis wanti nu jedhanii otoo hin taane bar waan nuti keessa turre, fatanaa nuti keessa turre, haala isiin keessa turre san otoo argite, otoo waraabamee gara audience dhufa ta'ee ani hin beeku. Inumaayyuu gara keenya deebi'a dubbiin kun jechuudha. Akkamitti waan akkanaa waraabdanii, akkamitti gadhiistan nuun jechuu danda'u jechuudha. Baay'eema jechuudha. Kanaa ol waan inni siin jedhu hin qabu. Ani gaafa dhufee balbala kanarra ga'u ala kanatti hin dhagaye iyya isii jechuudha. Bakka akka looniiti kan isiin ho'aa turte jechuudha. Iyyaa kan isiin turte jechuudha. Na waraabuudhaaf baay'ee wanti hin jenne, isaanis wanti jedhanii otoo hin taane customer baay'ee ture, dhukkubsataa hedduutu ture, maal maal iddoo maciibsunuyyuu hanga dhabuutti jechuudha. Emergency waan ta'eef, hatamtama waan ta'eef qofa. Kanaaf haalli guyyaa sana ture, tokkoffaa dhukkubni isiiyyuu fuuldura sin dhaabsisu siyyuu jechuudha. Kaameraa jala sin qabsiisu. በጣም አረመኔ ጨካኝ መሆን አለብህ ያንን situation ለመቅረጽ ማለት ነው። ከባድ ነበር። እና ሰረ ደርቤ immoo ani hin beeku. Ani bunee ani dhala namarraa uumamtee na jechisiise ani bakka በምን አስቦ akkamitti yaadanii bakka san akka waraanan jechuudha. Oshee, እኔ 100% ነው የምነግርህ ይላል percent 100n sitti hima, otoo bakka san haga waraanan harka yookaan miila irraa kutanii jechuudha. ወይ ቢገሉ jechuudha. ፈጣሪ ስም እያደሙ በቃ bakka santu nama beeku wayii ta'uu qaba, namni bakka wanti san waraane jechuu yoo jira mire nama expert ta'e, nama waan kanaan eebbifame wayii jiru, bakka bakkatti akkatti nama waraanan, iddoo nama waraanan san nama adda baafatee beeku wayii እንዴት ነው hangi hojje warri hojjetan, warri halkan wanti godhan bakka qaban qabuumi. Namni ispoortii tamaare kun bakka si dha'ee si qollofu wayii qabaami, bakka ጸጥ ነው ያደረጓት። Leenjaniitu dhufan jetta? Ani hin beeku bakka isaan fidanii eessaa እንዴት አስበው እንደመጡ ማለት ነው። በቃ ከአንዳንድ እኮ ነው ጸጥ ያደረጓት። intala akkasitti iyyitu power akkasiitiin dhufte san. Kabajamtoota fi daawwattoonni kiyya, amma akkuma natti himu kana normally yaa'u iddichi wasii waraanamtes iddoo qaanessaadha. Iddoo mootuu dhalli namaa waan qara qabu wal waraanu haa ta'u, wanni qara qabu walii waraanan keessa gassee namni qaama namaa ciraame uleen osoo bakka sana dhaanii xiqqoo yaa'u bakka dhaama jedhee ijaatamedha jechuudha. Sensitive part ነው። Bakka silaa jechuun qaama namaa keessa iddoo dhokataa. Dha. Akki garuu amma inni nutti yaa footoo isinillee gadhiisuu hin dandeenye, footoo tokko tokko na bira gaheera. Baay'ee nama wanni baay'ee nama saalfachiisa, baay'ee nama mootuyyuu nama qaanessaa jechuudha. Sanuu shamara taatee shamara bakka akkasii wal waraanu jechuun ni ulfaata. Amma dhiira osoo ta'e normally dhiirri yaa'u onnee dhabaa walitti inni jedhuu fi walii wanni hin jedhu. Shamarri immoo wayita akkatti qaama body isaanii irraa bakka akkasiitti itti yaadanii wal waraanan kana shamaran jedhamu iyyuu hin fakkaatu iyyuu. Dhiira osoo ta'e hin fakkaatu. Maaliif akka inni jedhutu akkuma inni jedhu sana agartanii afaan isaa irraa dhageettanii Akka nama leenjii wayiitiin leenjifamee gadhiifame. Ijoolleen kun gaafa gaafa wal lolanii jarri akka waan timirtii. Lakki ilaa ishee አንድ ነገር አለ ባይዞ tokkoffaati billaamayyuu lafaa fudhattee gaafa namatti hin deemtu si sodaachisa beeki. Bakka akkasii filattee lakki tokkoon meetira akka warqaa qaban. Waraanuu waraanuu ta'a jettu. So shaakala wayiirraa akka nama ture ilaa faayidaan ala gochuun hin jiru. Akka even yooma sitti heerumuus dhabde bakka biraa huu deemtee akka faayidaan ala taatu jechuudha. Bakka iddoo iddoon isaan haalli isaan itti yaadanii ishee waraanan sun jechuudha. Bakki waraaname sun jechuudha. Na yaadumaafuu ulfaata miti bakka san dhaqxee wanti jechuun. Na hin beeku. Jarri garuu itti yaadanii akkas godhanii waan ta'eef haa ta'u garuu isaanii milkaa'uutii ijoollee kana itti akkatti jallisnu anis akkatti hin jallisu dura waan ani nagaa uumuudhaan kan mana kiyyaa fiigee akka akka lukkuutti dallaa warraan hulaa dhiisee uttaalee ba'uu fi nagaa uumuuf nagaa buusuuf malee wallaaleetti miti yookaas dadhabeetti miti yookaan waa akka jedhu itti deeman kanas jechuudha. Amma booda garuu takka takkaa isaaniitiin waan tokko isaan irratti fudhadhu maa amma isaan waraanee deemanii haga isaan sarkaa waan tokkotti dhaga'anii takkatti irratti fudhanna waan ta'eef bakka isaan jiranitti magaalaa kanas maa gadhiistee gadhiisanii hin baane jechuudha ijoolleen kun. Bakka isaan jiranitti dhaqnee hin barbaanne ijoollee kana takka takkaan dhiyeessuu qabna. Bunirra, hiriyoota isiitirra tokko tokko isaaniitiin ijoollee kun barbaadanii argamuu qabanii. Ammas immoo anis immoo viidiyoo irrattis baay'ee guddaa waan akkana kana jechuu hin danda'u. Akkanas hin barbaachisus garuu. Amma booda waliif nagaa buusuun, waliif rahmata godhuun, waliif immoo garaa laafuun dabreera. Maaliif jaratu akka jarri akka namni waan garaa gaarii jaan kan dalageedha. Namni waan akkana akkamitti dalaga? Kana dura sitti illee sanatti illee tunillee immoo dhayxee taa'i hin deemini jedhee itti ture hin deemini jedhee itti dubbate. Dugda deemsa. Namni akkanatti akka wal daffara. Kan qabdu albee kun irratti agartee yeroo meeqa naayyuu nutti naari'ana turan waan ta'eef albichi sun akkuma argaa jirtanii albeen sun garuu albee biyya kanaatti Jarmanii albeen sun jechuudha albee alboota qara qaban keessaa maashinuma jechuudha akka waan namni kun motoraan dalaguutti yoo ta'e malee albee wanni itti miti jechuudha. Kana waan ta'eef kabajamtoota fi daawwattoonni kiyya ani kana kanallee jedheen wanni jechuun danda'u aara illee naan dhuftu illee beektamu. Amma ishee birallee dhaqnee waan isheen ergiftumee ilaallaa walumaanii ijoollee kana namni agartan immoo bakka isaan agartanitti akka information takkaayyuu odeeffannoo nuu kennitan. Ishee akkam beektaa amma wanti akkanaa gaafa jedhamu ilaa clear gochuudhaaf waan inni jechuudha yaade kana baay'ee ma'aaranii jiran jechuudha ilaa humnaa ol hordoftoonni keenya anis viidiyoo ta'e gadhiisee waan hin jiruuf jechuudha. Namni argitanii akka tasaa karaa irratti yoo argitan tarkaanfii irratti fudhachuu dhahuu maal jechuu maal maal akka aaran kanaan otoo argatanii waan bira maaluma godhan fakkaatan jechuudha audienceiin keenya. Kanaafuu maaliin jechuu barbaada yoo argitan bakka argitanitti jechuudha. Bakka argitanitti akka nu iyyaatan yookaan viidiyoo waraabdanii akka wanti nu jettan malee tasuma gara biraatti akka hin deemne jechuu barbaadeni ishee haasaa kee dammaan qabee jedheen sirraa fudhe jalqabuma itti fufuu dandeessa. Anaguma aare ta'e beekta yaa haa ta'u sirriidha jechi kan keellee yakki biraa osoo lafa uumamee lafa jiru yakki biraa dabalatee akka hin uumamne jechuudha jechi kan keellee ifanaa ta'eera. San odoon furiin. Kana waan ta'eef yaa kabajamtoota fi daawwattoonni kiyyaa hanga waan irra geenyu tokko takkaadhaan isinii mul'isna garuu mootu ijoollee kana hin qabna. Hin qabna. Yoo daangaa Itoophiyaa sana keessaa hin ba'ini keessumattuu guruu jalaa kan dhaqne abdii kiyya kuni. Kabajamtoota fi daawwattoonni kiyyaa asirratti waan jedhu illee hin qabu. Asiin immoo mee Fatiyyallee bira geenyetti ka yookaan viidiyoo isinii waraabnu ta'a. Yoo nutti wanni jedhamu dhukkubsattee isillee ka amma yookaan isin iyyuu waan dhukkubuuf hin dabbara. Nama dhukkubu bira dhaabattee viidiyoo waraabuun baay'ee namatti ulfaata waan ta'eef naa kabajamtoota fi daawwattoonni kiyya haa ta'uuti meeqa wanni jettuu jiraate atis waan asirratti ilaalcha qabaatte. Ani waan hin jedhu hin qabu. Yaa du'aayiidhaan nu bira dhaabbadhaan jedha. Kanumaan jedha waan biraa waan jedhu hin qabu. Garuu haalli isin keessa jirtu waraabuudhaafis waan baay'ee mijatu natti hin fakkaatu. Waanuma hundaafuu utuu seennee ma ilaallee natti tola. Viidiyoo waraabuudhaaf baay'ee mijatu. Iddichi iddoota yaala namoota mimmiidhaman gartee yaala emergency bakkitoo namoonni akka miidhaman sa'aa sanitti battalatti kennamuuf danda'u. Maaliif iddoon kun dhiiga waan ta'eef kan irraa ba'e kuni dhiigni gaafa nama keessaa ba'e qaamni namaa immoo foon waa takka uumaa gochuu hin danda'u. Osoo kiiloo iyyuu toon jedhamu kan mazananii lafa kaan ta'e yoo dhiigni keessa hin jiraatin foon waa takka gochuu hin danda'u jechuudha. Iddoo sanitti emergency dhaaf waan ta'eef namoonni achi keessa seenan bakka sanitti argaman Waraabbillee waan hin mijanneef tana dura waan beeku jechuudha iddicha. Ay, Yoo qaama danda'ame isinii duwwaa waraabna. faa yaaluu danda'u beektee qaama duwwaa yaaluu maal jechuu danda'u maal maal ብቻ secured የሆነ area ስለሆነ ለመቅረጽ ምናምን ይከብዳል በጣም እና Kanaafuyyuu nama yaaluu fi nama yaalamu sana qofa bakka san ka wanti jechuu danda'u. Kanaaf baay'ee keessa hin deemnu waa'ee isaa. Normally mijataa miti, waan xinnoo arganne isinii waraabuu dandeenya. Kanuma yoo dadhabne immoo ittuma dhiisna, rakkoo hin qabu. Fatiyyaan immoo fayyisuu dhufuu dandeetti, Rabbi haa fayyisu. Gamanumaan immoo tokko kabajamtoota daawwattoonni keenya nu faana turaa isiniin jedhu. Ani na waraante. በቤቷ አትከበርም ብለሽ ነው? አትከበርም ብለሽ ነው? ነይ ተንበርከኪ፣ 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 ግማታ።